Dhugamatti gaafiin kun suunaa jijjiirame bareeda gaa. Dubartii bareedduu qabeenya hin qabnee fi dubartii Isimaa badduu qabeenya qabdu san filadha. Odoo jannaan Masriirraa si yaamtee fi odoo aartistiin beekamtuun addunyaa Awurooppaarraa si yaamte eessa deeyta? Kun beekama. Laa bakka inni qo'atu hin beekta. Himi gaa bakka deeytu. Ay kana gaafii salphaa akkanaa kana bar nama hin gaafatanii jijjiiranii nama gaafatan. Barakkiin siin jee. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Shama harka fuunee kabajamtootaa fi hordoftoota daawwattoota keenya hundi keessan bakkuma jirtanitti isin jechaa gaa kunoo ammaas gaa irra deebi'uudhaan keessummaa haaree nama haaree kanuma akkana taa'ee kunoo na cinaa taa'ee kaameeraa eeguu kana callise isinii qabannee dhufnee jirraan jechuu barbaade wanni har'aan tana nu qabattee dhufte maal jechuun keessan isa qabu gaa daawwattoota keenya gaa. Arraan tana waan addaatiin isinii qabadhee dhufe jechuu barbaadeeti gaa akkuma na beektan akkumaan gaa guyyuu waan haaree isinii qaqqabadhee dhufuu yaalii godhutti gaa ammallee gaamee waan haarellee ta'uu baattu gaafii haaraan abdii qabadhee dhufe jechuu barbaadeeti gaa daawwattoota keenya mee gaa kanaafuu odoon gartee waan hin dhufeefillee itti achi isin hin dabarsine dura mee hoggu takka keessummaan keenya haareen kun namni wayii namni na cinaa taa'u kun obbo Ebeluu Ebeluu kan maqaan isaatillee akkas jedhamu kun mee haa isin dubbisu. Jalqaba keessummaa nagootee iddoo kana nama mukeetiif galatoomi. Lammata irratti maqaa koo yoo beekte maqaa kootiin keessummaa akkana iddoo kanatti affeereera jedhiiti hordoftootaa fi miika'iiti. Maqaa kiyya osoo hin dhahin daqiiqaa meeqaa nama akkana akkana jedhamu waan jetteef maqaan kiyya nama akkana akkana jedhamu miti. Maqaa of danda'e maqaa kabajamaa jaalatamaa maqaa addaa addunyaa kanarraa qaba waan ta'eef maqaa kootiin nama miika'iiti. Ergasii waan daawwattootaan jettu achi booda jette jechuudha. Anilleen gaa bakka tana hin jiru sababbilleen gartee wanni maqaa keetiin si yaamneef amma waan daawwattoonnilleen gartee maqaa kee beekuuf maqaa kee an daawwattootaaf himuuf maaliif barbaachise? Daawwattoonnillee maqaa kee ni beeka anillee ni beeka. Kanaafuu Maarree akkasii miti. Daawwattoonni kan na beekan duraa na beekani. Kan na hin beekne keessummoonni viidiyoo kana daawwatan hedduun jiraachuu danda'a. Amma osoo karaa ittiin arganiiti nama akkana akkana jedhamu salaam aleekum osoo naan jedhani situu ittiin narraa gaafatama hin ta'u jecha yaani ebaluu ebaluu jedhanii nama waaman. Kanaaf maqaa kiyyaan nama kabajamaaf jaalatamaa nama akkanaa iddoo kanatti gaafiif deebii waameera jettee dubbachuu qabda. Yoo ammoo maqaan kiyya si qaanfachiise maqaa kee dubbachuu wallaalte. Akkuma Tolosaan jeegaa daawwattoota keenya. Waan akkanii akkana akkanii jedhisa. Maaltu maaltu maal ta'e? Maaltu maal ta'e? Maaltu maal ta'e? Waan jette dhageette. Namittiin maraattitti beektaa? Ibidda mana hin beektaa mana citaa baadiyyaatti kun qorqoorroon kun dhiyeennuma kana dhufe malee dur mana citaa keessa gala namu. Hin beektaa mana citaa? Ibidda kibriitiin itti qabdeeti ibiddaan jechaadha. Akkana ifaa koottu jetteen irra argiteemi akkana ifaa koottu jetteen. Maal itti qabdeeti? Mana hin beektaa mana citaa hin beektaami? Mana citaan. Kibriitiin yoo ibidda itti qabde ni gubata. Ni gubate. Isiin maal jette itti qabdeeti? Ibidda ajajaartii beek. Akkana ifaa koottu jetteen. Eegatti qabde yoo mana. Akka gubataaru wayi beektii isiin maraattuudha. Ifa itti fakkaate maabiraatii itti fakkaate akkana ifaa koottu jetteen. Dubbiin tun maaliif akka deemtu gaa naa galtee jirti. Ergasiifuu siin taane. Tolosaatti. Siin taane jechuudha Tolosaan. Laa Tolosaan dura maqaa lama kiyyaaf keeti. Wali qabnaa. Laa hojjettoota viidiyoo kana bakka tanarraa muruun qabu. Dhugaa Tolosaan maqaa kiyyaaf keeti walii fayyadamaa turte. Kanaafuu ani immoo si dhiisee walumaa galatti. Laa an maqaan kiyya Tolosaa jedhama. Ka affeeri Tolosaa lagoo jette sirraa fudhadha. Hayyee gaa daawwattoota keenya akkuma ilaaltanii gartan Tolosaatu Tolosaa asitti affeeree akka tokko. Amma harka ofiidha. Gaa daawwattoota keenya har'aan tana gaa wanni ani isin qabadhee dhufellee gaa hanjamaa takka takka akkasumatti illee gaafii abdii gaafachuu deema inni illee maali tokko filadhuudhaan gabaabdumatti isa gaafadha. Gaafootni hanga gaafadhu kun gaa jajjabaadha. Waan inni filatu gaa waliinuu laallu ta'a gaa gamanumaanuu gaa daawwattoota keenya gaa akkuma inni durarra jee fakkeenyaaf namoonni haaree inni gartee viidiyoo kana laaluun ni mala kan kanaan dura fakkeenyaaf maatii keenyan ta'e yoo jiraattan gaa maqaan keessummicha keenyaatillee obbo Abdii Huseen jedhama. Ammoo akkatti kamsiitee gammaddee? Naa ta'een kam dhiigni dakarraa hanga gubbaatti naa dalage. Saa dhageessanii waan ni jedhe. Gabanumaan gaa daawwattoota keenya gaama gamaan gaafii Tolosaa gaafadhuuttiin achi dabraa intiroo gabaabaa kana booda walitti dachaan. Hayyee kunoo ammas irra deebi'uudhaan gaa intiroo gabaabaa booda walitti chaanii jirra gaa amma gamaan gaafii Abdii gaafadhuuttiin achi tara jalqabarra gaa gaafii wanni jettu obbo Tolosaa keenya yookaan obbo Abdii Hussein dhiifama ni ta'e gorree bakka san dhiifama. Sintuu godha. Dhiifama dhiifama. Jalqabarratti gaafii wanni jettu odoo si filachiisanii zabana teekinooloojii ammaa kanaa fi zabana dur keessa kam jiraachuu feetaa jedhanii odoo fakkeenyaaf carraan si godhamee kan filattu taate zabana kam keessa jiraachuu filatta laata? Zabana amma keessa jiraadhu kana filadha. Sababbiinoo? Sababni zabanni duraa zabana duraati. Sababa osoo hawwellee itti dhaqabuu hin dandeenye. Ammoo waan itti dhaqabuu hin dandeenye hawwitee waan takka godhuu hin dandeessu. Zabana ammaa kana yoo filadhe akka gaariitti jaaladha. Hawweellee irratti dhaqabuu danda'a. Hawwuu qofa osoo hin taane waan hawwisan gochaanillee agarsiisuu danda'a. Kanaaf filannoo kana hin qabne ka yoo filadhillee bu'aa naa buusu zabana ammaa kana ka akkamitti obboleessa kiyya kana jaamaa nuun filata. Ati amma qaruutee ta'uu keeti? La qaruutee ta'uu kiyyaa miti. Ilmoon namaa waan dabree hin filattu. Ati fakkeenyaaf waa siyaa gaafadhume. Osoo dur jiraadhee waaqoo guutuu fa'a wajjin jaarraa abbaa gadaa fa'a wajjin Ilimoo Qilxuu fa'a Taaddasaa Birruu fa'a wajjin jee. Sii galaami? Nadhii Gammadaa fa'a wajjin osoo duraa jiraadhee akka jarri Oromoof qabsaa waraana san keessa osoo jiraadhe jettee yoo halkanii guyyaa osoo karaa jedhaa oolte waraana san keessa seenuullee hin dandeettu. Akka jaraallee ta'uu hin dandeessu. Akka waraana san keessa illee jiraachuu hin dandeessu akka jaraallee ta'uu hin dandeessu. Garuu waan takkatti hin dandeessa. Kan dura waan jarri dur dalagaa turte san fakkeenya irraa fudhattee akka jaraa san amma ni ta'a yoo jette amma ni ta'a yoo jette ni taata. Amma ni ta'a yoo jette. Yoo akka akkuma duraa san akkasuma ta'uu qaba wanni hunduu osoo akkas ta'ee jette akkas ta'uullee hin dandeettu. Jarallee osoo argee jarallee tanallee osoo argee ammoo gaafii gaafadhu qabda osoo qaba jettee fa gaafa yaaduu dandeessa. Egaa akka durii kaa'aa guutuu taate. Jaarraa abbaa gadaa waaqoo guutuu fa gaafii wayii gaafachuu qabaa jette. Akka jaraa ta'aa harta jedhe. Akka gaafii wayii osoo argee gaafadhe yoo jette gaafachuu hin dandeessu. Hawwaatumaan oolta hawwiin kan keessuun akkasumatti. Gabaabumatti ammaan tana deebiin ta'e gaafiin wanni isin jettu zabana durii fi zabana ammaa filadhu jetti tanaafuu ati amma filatte. Anamma ka amma waaqoo guutuutiif jaarraa abbaa gadaa ka hayyoota si dubbisee kun zabana fakkeenya zabana durii si godhu malee isaan fakkeenya duriitii miti. Isaan hin turreeyyuu jechuudha. Hin turreeyyuu jechuudha. Zabanni isin jechaa jiru kun wanni isa waliigalee zabana durii. Dhageeffadhu kaa na fixachiisi. Akka durii san akka durii san zabana ammaa keessa filadha walumaa galatti gadi gabaabina sababni isaa zabanni durii ifaa ta'us dukkanas ta'us ifaanis ifaan dabreera dukkana ta'us dukkanaan dabree jira. Of duuba deebi'ee qabsiisuu yookaan dhaamsuu hin danda'u. Garuu ka ammaa kana qabsiisuus dhaamsuus harka kiyya keessa jira. Namni dura dursoo waan harka isaa keessa jiru filata malee waan harka biraa keessa jiru waan ammoo of duuba dabre deebi'een filatu. Kanaaf akka ammaa zabana kana filadha jechuudha. Naa deebite. Gaafii lammaffaatti hin dabra. Hiyyeessa rabbiin jaalatu ta'uu filattamoo taajira rabbiin dantaa ta'e jeen ta'uu filatta? Kee taajira? Hiyyeessa rabbiin jaalatu ta'uu filattamoo taajira rabbiin dantaa ta'e jeen ta'uu filatta? Filadhu bakka Bakka tana tolchitti yaadi filadhu. Akka dubbiin koontaaktii si harkaan xuynetti yoo feete daqiiqaa 2-3 siif hin kenna. Itti yaaditi. La dhugamatti gaafiin kun suunaa jijjiirame bareeda gaafii hamaa beektaa. Miskiina illee ta'uuf namni miskiina ta'uu jaalatu addunyaa kanarra hin jiru. Miskiina ta'uuf addunyaa kanarratti namni jaalatu hin jiru. Rabbi nama rabbi jibbu haa ta'uu namni jedhee filatu illee hin jiru. Namuu nama rabbi jaalatu nama rabbi jaalatu filata. Of filadha jechaadha namuu jechaadha. Garuu dunyaallee Dhabuu namni filatu hin jiru. Sababni illee karaa addunyaa kanaa waa hundaa banuu dandeetta. Dhugaa rabbi sitti himan karaa addunyaa yoo qabaatte jannata rabbi illee argachuu dandeessa. Dhugama sitti himan. Yaani kasoo hin qabne jechaadha. Jannata rabbi illee dunyaan jannata rabbi illee ni seenta. Yoo karaa rabbiin jedhu dunyaa tana ittiin fayyadamte. Dunyaa guddaa rabbiin sitti kennee yoo sadaqatte. Miskiina yoo nyaachiste. Quraana rabbi yoo ittiin bitte. Masgiida yoo ijaarte. Ka beela'e beela yoo baaste. Ka dheebote dheebuu yoo baaste. Fira kan kee ollaa kan kee yoo ittiin gargaarte. Sii galaami? Haraama irraa yoo fageessite dunyaan tunuu oofteetuma dirqiin osoo atuun feekinni jannata galee jedhanii si dhiiban. Maal beektaa addunyaa tana waan an dubbadhee miti. Kun waan quraanaanuu dubbatamee jiruun. Namni addunyaa tanarratti dunyaan namni qabu keerii namni dunyaan namni addunyaa tanarra qabu ta sadaqate qofa waan taateef jechaadha. Yoo dunyaa qabaatte sadaqatta. Yoo sadaqatte ammoo jannata rabbiillee seenuu dandeessa. Sadaqattee soomtee ittiin waan salaa ittiin waan rabbiin jedhu sana ittiin daladde jechaadha. Kanaaf namni dunyaa jibbuu eessa jira jetteeti. Ani nuyyuu sitti mo'an. Inuyyuu miskiina ta'ee halkanii guyyaa akka abbaa eellu biyyeettiin itti salphattu eenyu natti hima abbaan lataa jedhe sani. An rabbiin illee rakkisuu hin barbaadu jedhee beektaa. Ani hin jelle beeku abbaa lataa. Yoo diraamaa isaati amma ammoo mammaaka ta'ee jira bara amma zabanaa kanaatti jechaadha. Inni isaan diraamaa hojjetanii amma mammaaka waan ta'eeruuf si himuu barbaadeeti. Nama wayititu itti dhufe. Itti dhufeeti. Eenyu ati toluusa moo jara naati eenyu ituuteertaa meennaan laa hin duune jedheen. Maqaa isaa dagadhee artistii cimaa ture. Duute hin duune duutee bara hin duune. Hin duune erga akkas taate. Lakki hin duune hin duune erga akkas taate du'ee jira. Garuu amma rabbitu na ergateeti dhufe waan ummanni kenna barbaadu ummanni gamaa kan gamasii waan isaan barbaadan hunda nan kennaafi rakkoo isaan garaa keessa jiru natti himatanii kanaaf ummata naannoo kanaa naa waamee Walitti qabe. Walitti naa qabii jedheen. Ati rabbi biraa ergamte ee rabbi biraa ergamte. Naa galu jira diraa waan kun illee. Si galee rabbi biraa ee rabbi biraa ergame. Kaanri akkas taanaan. Bira dhiyinaan naa saadhaa jira. Laa tamaam jedheeti tokko deemeeti nama nagaati ollaa hunda hime. Walitti qabaman. Akkasitti ummata walitti qabe. Rakkoo garaa keessan keessaa himadhaa jedhe. Namtichi kun rabbiin biraa argame nama dura du'eeru amma rabbitu erge rakkoo isaanii natti himatanii an ammoo rabbitti himaa rabbiin ammoo furmaata ni godhaadha. Ni godhaafi. Hangasitti namni hedduun dhufe. Tuun illee takkallee artistii cimtuudha sunillee jechaadha. Dhugaa dubbachuu ijoolleen sunniin warra baay'ee filadhu keessaa. Qooda qaban aartii keessa. Aartii afaan Oromoo keessaa warra qooda qaban. Kana nu achitti namoota ni beeka. Ni beeka. Namni ija qalbii qabdu waa laalu. Akkasitti jette takka. Laal an durbummaa tiyya barbaadette. Ilkee tiyya duraanii san naa deebiseetti. Dhageeffadhu kwa ilkee tiyya ta duraanii san deebisee. Adii san. Adii sanii naa deebisee. Ila badee. Dhiira dhiira kaan irraan kaan irraan kaan irraan akka yeroo daa'imummaa sanii dhiira kaan kaan koruu akkasii san fedha hudduu tiyya tan akkanaa. Naa deebiseetti. Hudduu tiyya tan akkanaa deebiste akkasii fedhaa jette takka jechaadha. Kun illee waa hedduutti hime. Abbaan lataa ammoo rabbi biyyee itti salphisu akkana inni koomidiyaan cimaadhaan beektaa miree namni itti qixxaawu hin jiru hanga dhaloonni ammaallee ittiin qixxoofne dhaggeeffatu. Oromoo keessaa namni aartiin gasa hanga isaa yaadii godhe hin jiru. Itti qixxaawu. Innumaa afaan Oromoo kana waam achi naqe. Dhugamattuu nama cimaa nama dagatamuu hin qabne. Abadan. Onee teena keessa jira jedhe. Ani rabbiin illee baay'ee rakkisuu hin barbaadu. Dhaggeeffadhu. Mee asii waan sitti maayidhee namtichi achi siisee nama wayitii wal dhaba qabaa beektaa. Nama wayitii wal dhaba qabaa mee akkana siike ila ilma abbaa ebaluu san argite. Dura maarraa eegale ani rabbiin illee dura rakkisuun barbaadu jee. Dura rabbiin illee ani ila dhageettaa rabbiin illee baay'ee rakkisuun barbaadu. Ikolfii dhaggeeffadhu. Rabbiin illee baay'ee rakkisuun barbaadu mee as siiqe jedheen. Inni itti as siiqe namticha ergame sanii uummata irraa as siiqe jedheeni. Nu ganda warra ebaluu san argiteemi. Akka Akka rabbiin harkaa fi miila isaanii walii hidhu. Akka isaan taa'anii na kadhatan. Akka ana ol jedheeti isaan irra miilaan ijjadhee jedhee itti kolfu. Akka an nama jabaa ta'e isaan nama laafaa ta'an. Sanuma itti naa himii jedheen. Waan jabaa itti himnee beeke. Inni barnootaaf kana himee beeku. Wanni kun barnootaaf kana hime akkas jedheen. Himatee fixe hunduu walumaa galatti. Kun makiinaa jedhe kun maali jedhe. Tokko ammoo atoo maali himattaa jedheen. Ani waa hundaa nuu kenniteerta yaa Rabbi. Midhaan lafa gaarii nuu kennitee jirta. Midhaan dachee itti facaafannee akka gaarii nuu gahaa jira. Fayyaa gaarii nuu kenniteerta galata keetii naa jedhiin Rabbiin jedheen. Ka itti aanu ragaan gandaan wal qoqqoodaa jirra. Jaalalatu nuu hanqataa waa hundaa nuu kennitee jirta. Tana qofaan itti nuu guuti jedhii Rabbiin naa himi jedheen. Kun jechaadha. Hangasi hunduu tole yaada keessan fudhadhee jira. Akkanaan jedhe Rabbiin jedheen kunillee. Si galaami akkanaan jedhe Rabbiin namoonni yaada sitti himatan hunduu haa dhufanii achitti yaada keessan hunda anillee itti hima isinillee ka anan itti himattanii jedheen. Nafaana yaa'a jedheen. Koottaa na yaa'ani. Yaa'anii mee dhaabbaa xiqqoo waan dagadhe jira jedheen. Akki Rabbiin naan jedhe garuu Rabbiin akkitti naan jedhe namni ka'an kenneef ishoo uumaan itti uume ishoo yaa waaqa galata keetii waan ati nuu kennitu galata keetii jedhee fudhate na bira haa dhufanii ka ammoo kana dhossee sharrii uumaa an kenneef kana dagateeneeti ka biraa ka barbaadu achitti fuullee ni jira jennaani. Abbaan laxaaf hunduu dheefa. Keessattuu dura abbaan. Achitti fuullee ni jira. Jella achi hafuun jiraate jedheeti. Kutee beektaa gara dhumaa kana dhugaa dubbachuuf achitti hafuuf illee kan jedhu kan duratti jechoonni balleessinee hin jira. Garuu gara dhumaan ifama gaafadha. Achitti hafuuf illee hin jira jennaan hunduu of duuba deeban jechaadha. Maal isin jechuu barbaade? Waa hunda dunyaan yaani dunyaan itti dhaqqabuu qabda dhaqqabuu dandeessa jechaadha. Kanaaf gara gaafii keetiitti sii deebi'a. Namni dunyaa ofirraa didullee hin jiru. Namni ammoo dunyaa tana fedha. Rabbiin illee hin barbaadu jedhu hin jiru. Sababni dunyaa tana akkasii kennu Rabbi waan ta'eef. Gabaabdumatti ati tana gaafiitti jira gartee hubannoo dila tana naafis kennitee daawwattoota keenyaaf hubannoo tana kan keetiif galatoomi. Walaakin an laazima gaafitiyyaaf deebiin hin barbaada. Ati gabaabdumatti hiyyeessa Rabbiin jaalatu ta'uu feeta moo taajira Rabbiin dantaa ta'e je'een ta'uu feeta? Deebisi laazima. Ani lamaan tana keessaa takka naa deebista. Taffeeti filadhu. Dhaggeeffadhu kaa. Taajira eentu uume? Si gaafadha. Khaaliqa uume. Dunyaa sana eentu itti kenne? Khaaliqa. Maal godhuuti dantaa kee namaan jedhu kaa Rabbiin waa nama kenne. Duraayyuu ka isi kenne isa malee atuu gaafii addunyaa tanarra. Fakkeenyaaf siin ja'arra warri addunyaa tanarraa qabeenya gurguddaa qabu. Fakkeenyaaf diin Rabbii qabani ni salaatanii Rabbiidhaan waan karaa Rabbiin jeen irratti baasu jiranii uummanni kanaa kun fakkeenyaaf si godha warra Rabbiin dantaa ta'e isanii jeen waan ani si razaqe tana galata naa galchuu wallaaltanii garuu isin dantaa ta'e isanii warra Rabbiin jeen irraa tokko jechuu warri Rabbiin irra duniyaa kannee waa hundatti kannee isaan Rabbii dagatanii jiran walaakin Rabbiin dantaa ta'e isanii jeen. Kanaafuu ati gabaabdumatti dhageessa hiyyeessa xiqqoo harkateen alhamdulillah jee musiibaa itti dhufteen sabbaree Rabbiin gartee jaalate hiyyeessa kanaa kana taatee addunyaa tanarra jiraachuu feetamu taajira Rabbiin dantaateeti jeen keessaa takka filadhu anillee naa beeku daawwattoonni keenyallee naa beeku. Dhageeffadhu kaa. Amma silaa dhugaa dubbachuudhaaf takka ni filadha. Wanni takka na filachuu dhoogee badii ka qabu amma anaa miti si. Akkamitti? Akkas. Waan siraa wal bira hin qabne amma bar silaa qaata waan jedhu jedhe dunyaa tana lafti. Dhageeffadhu kaa. Dunyaa na bira fidde ammoo tantaateeti ka Rabbi jedhiin jedhu suni naan taane dhugaa sitti hima. Ammoo miskiina Rabbiin yaani waliin jiru yoo taate akkasumatti waliin jirutti. Miskiina Rabbiin waliin jiru. Miskiina Rabbiin jaalate. Miskiina Rabbiin jaalatetti. Filadhu Rabbi jaalate. Laa waluma laa ima filadhaa. Asilaan dhugaa dubbachuuf jechaaf jedhe malee. Jechaaf jedhe malee kun waan nama wannaa jedhuu miti. Na dhageeka. Filachuuf deemta? Filachuuf deema. Dhugaa siin jedhaan. Dhugaa. Dhugaa. Hiyyeessa Rabbiin jaalate ta'uu fedha. Wow. Ergasiifuu sababaas. Sababni isaa hiyyeessa Rabbiin jaalate yoo ta'e Rabbiin erga na jaalate jannata ofii na galcha jechaadha. Addunyaan tun 9 10 hin guunne. 10 guuttee hin beektu 10 hin guunne jechaadha. Sii galaami? Fakkeenyaaf Rabbiin dunyaa tiriileen hadha na kenne boru ajjeesuu danda'a jechaadha. Dunyaan sun ammoo xiyyan taatu. Aslan dunyaan tun kijiba jedhamti. Kijiba dhugama nuuf fakkaatti malee kijiba. Namni ma'anaa dunyaa hiikkaa dunyaa sirriitti yoo beekte waan kijibaan uumamte guutuun isaa jechaadha. Kanaaf Rabbi yoo na jaalate inni hadha duullee Jannata fi si galcha. Nama jannata ta'e. Ittiin si guutaa Rabbi yoo si jaalate hanga sifatane sifatane duniyuma sanuu si kennuu ni danda'a. Harka isaa jirti. Gama gaafii itti aanutti dabarra gaafiin itti aanu. Gaafii tanaas tolchitu itti yaadinaa deebisi. Odoo si filachiisanii dubartii bareedduu qabeenya hin qabnee fi dubartii fokkottuu qabeenya qabdu tamirra filatta. Dubartii bareedduu qabeenya hin qabnee fi odoo si filachiisanii dubartii lama wal cinaa kaan takka bareedina isii namuu akkanatti erge ijji isii ilaalte chumatti hafti. Naa si fixa. Takka immoo qabeenyi isii akkana cinaa ol guutee taa'a. Tam keessaa filatta. Walaakin ta qabeenyaa tun gaa V8 feenaan si cinaa jira. Land Cruiser feenaan si cinaa jira. Xiyyaara mataa keetii feenaan si cinaa jira. Walaakin naa sima. Naa dubbisirraa fixa. Tolcheetiin si adda baasa. Hoggaa ijji asii as cilaaltu. Kanumaatu boojii yaa Rabbi. Moments later. Isimaa badduu qabeenya qabdu san filadha. Isimaa badduu qabeenya qabdu san filadha. Sababbiin oobdi. Sababbiin qabeenya. Bargisee isii. Dhageeffadhu osoo isii argu ka boo'u kana. Dhageeffadhu ka. Dhagee amma si hima ka. Asitu na gaafate moo amma dirqiidhaan waan na oofu. Isimaa badduu qabeenya qabdu kana filadha. Qabeenya waan hin jijjiirre hin jiru. Waa hundaa jijjiira jechaadha. Addunyaa kanarra wanni hin jijjiiramne hin jiru jechaadha. Qabeenyaan jechaadha. Kanaaf isii badduu tana filadheetu yoo fedhe mikaaja geessee saraatanyaa qaxaree isii badduu ati jettuun tana gaarii godhuu danda'a. Sii galaami? Dhageeffadhu ka. Amma bareedduu cadhisee bareedduu qofa jedhee osoo haati qabeenyaa tun jirtu yoo cadhisee bareedduu inni afaan adeeme bareedinni boruu dhuma. Akka amma argitu kanatti hin taa'u jechaadha. Ni dhumata jechaadha. Sii galaami? Kanaaf ta dunyaa qabdu sun gana naan laffaasistullee. Sii galaami? Naan laffaasistullee itti dhalchee ilmaan kiyya seeraa guddise. Amma filatte jechuudha. Walaakin wanta akkaan siiman. Wanta akkaan siiman. Baddu jechuun ati kanuma jechuun. Si taati. Naa taati. Naa taati. Itti yaadi abdi. Abdi itti yaadi dura. Ilaatamma osoo dubartiin qabeenya qabdu bareedduu wayii jiraatte akka ta qabeenya qabdu san filataartu amma sirraa beeke maaliif jedhe maaliif jedhe dhiisi naan jedhaa taphaadha ana fudhata akka waa gaafii na gaafatte malee dhugaa miti. Kanaafuu kana jecha. Deebistee jechuudha. Namni addunyaa kanarra bareedaa fi badaan wayitu jiru. Namni bareedaaf bada ka jedhamu ka kana filannoo kana lafa kaa'u ebalu bareeda ebalu bada ka jedhuu danda'u Rabbi malee namaa miti. Dhageeffadhu kwa bareedinni namaa fuula namaatiin miti. Bareedinni keessaan badummi namaallee keessaan. Sii galaami? Kanaaf namni addunyaa kanarra jiru hunduu bareeda yoo ofii bareeda jedhee of yaadicha. Bareeda keessaa yoo qabaatte. Waliigallee. Okay. Ani gaafiileen si gaafadhu kana hunda walirraan seeqaa xumura irratti gaafii teelaaleetiin natiijaa isii badhaasa daftara tokkollee taatu ni qabda akkamitti? Daftara asiin dura na badhaasteerta. Hadaraa gara biraatitti laasisi. Hin taane daftarri. Hin taane duraa na badhaasteerta. Qorsiiseetta. Dixxoo daftararra gara waan biraati. Dhugamantu waan gara biraa yoo taate uummatatti hima. Ammoo daftarallee na badhaaste. Wallaahi uummata hima. Kunoo si daftar waan ati na badhaaste. Kunoo inni kan na badhaase hordoftoota hima kunoo qaali kun. Hayya amma gama gaafii itti aanutti dabarsa amma asirraa gaafii muraasa qofa si gaafadheetiin sagantaa teenya tana xumura akka daawwattoonni keenyallee warreen gammaan hojii ture akka ittiin bohaaraa jirtanii fi akka ittiin xiqqoollee taatu seeqaa jirtan abdii qabnaa jechuu barbaadeeti amma gama gaafii akka atuyyuu ammaan jiraachuu fedheette sanitti gaafii haala yeroo amma ati keessa jirtuutiin si gaafachuu barbaada. Haala yeroo ammaan tanaa kana keessatti ilaalchisee odoo jannaan Masriirraa si haamtee fi odoo aartistiin beekamtuun addunyaa Awurooppaarraa si haamtee eessa dheeyxa? Kun beekama. Eessa dheeyte? Eessa dheeyte? Eessa dheeyte? Bakka inni qo'atu hin beekta. Eessa dheeyte? Laa, bakka inni qo'atu hin beekta. Himi gaa bakka dheeyte. Ay, kana gaafii salphaa akkanaa kana bar nama hin gaafatanii, jijjiiranii nama gaafatanii. Barakkiin siin jee ilaalcha kiyya tolchii nafaan. Odoo jennaan Masirraa si haamtee fi ani artistiin addunyaa beekamtuun bareedinaa waa hundaan meeshaalee meeshaalaan saaruka rabbiin gubbaarraa uume tana gartee ta rabbiin namumaan dararuudhaaf uume tun. Odoo gartee tun dawwaltee si haamtee fi odoo jennaan si haamte Masirraa bilbiltee tan bira dheeytaa adeera kiyya. Kuni beekamaami. Kuni beekadha, nama hundinuu ni beeka. Kana anaa miti, atuun na gaafataartuu qalbii tantee guutuu keessa jira. Ammoo gaafii salphaa akkana kan nama gaafachuu irra kan abbaan ma fedhee osoo gaafatte sii deebisuu danda'a. Gaafii biraa na gaafadhu. Aangoo waadha jechuudha. Laa, ogummaa osoo hin taane gaafii biraa na gaafadhu. Daawwattoota keenya. Gaafiin tun salphaadha. Salphaa. Abbaan fedhee deebisuu hin danda'a. Anaa miti ka fedhee. Daawwattoota keenya, abbaan fedhee deebisuu ni danda'a jee. Meegaa an deebisuudhaan dadhabe, an faamuudhaan dadhabe, mee isin jalatti mee deebisaa. Meegaa eega inni deebise boodaan waan isin deebistan san laalee guututtuu qabadhe. Unoo daawwattoonni tana deebise, dubbiin tun sirriidhaahi jeenii gaafadhaa jechuu barbaadeeti. Daawwattoota keenya, sagantaan kun dheeraadha jechuu barbaadeeti, walaakin arraaf asumattiin isinirraa dhaabuu barbaade. Daawwattoota keenya, gaa gaafiin abdii laafaadha naan jee kana abbaan fedhani deebisaa jee, isinillee mee jala barreessaati. Erga isin jala barreessitan boodaan anillee waan isin deebistan san fuudhee isa gaafadhaa jechuu barbaadeeti. Haalli uummanni kun daawwattoonni keenya likki deebisan moo ati akka biraa jettaa jechuudhaan hin gaafadhaa jechuu barbaadeeti. Daawwattoota keenya, gaa arraaf asittiin isinirraa dhaabbadhaa. Sagantaan kun yoo isinitti tole, yoo isin bohaarsee, ergaa babbareedaa fi barnoota babbareedaa of keessaa qaba jedhee yaada, akkasumatti illee isin bohaarsaa, isin seeqsisiisaa jetin yaada, warreen xiqqishumallee taatu seeqxa yoo jiraattan baay'ee onni irraa galatoomaa isin jenne. Daawwattoota keenya, gaa sagantaan kun yoo rabbi jee yeroo muraasa booda gaa inshaalla torbaan irraa al tokko al lama isinii qabannee akka dhufnu gamanumaan isinii adda baafna jechuu barbaadeeti. Daawwattoota keenya, gaa meegaa wanni abdiin isiniin jiru yoo jiraate gutakka isatti isin deebisuudhaan gaa sagantaa kiyyaarraaf asitti isinirraa dhaaba. Waan waliin jenne san immoo isinillee hin dagatina. Like godhaa, subscribe godhaa. Inni ammoo akka waan biraa jedhu barbaade hin jedhu. Sagantaan kun asitti dhumachuuf gammachuu guddaa qaba. Alhamdulillah. Kara.